Ganama barii bararraaqaa ciree bareedaa tahee goommanaa fi paastaa walitti hojjannee karaa salphaa ta'e haala salphaa taheen karaa lamaan goommana qopheesse. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee Oromoo kiyya guutuu jira jirtu amantii kutaan sooliin goodiin baga jiraattan. Haa nyaannu haa dhuynu walumaan haa hojjannu isiniin jedha. Ni beeka isinirraa badee jira viidiyoolee hedduudhaan jechuudha. Waan baay'ee kan asirratti isinii ibsu taha. Kanaafi jalqaba irratti akkuma asitti argitan kana goommana shunkurtii akkasuma paastaa qaaraa qopheeffannee jira. Qullubbiilee ni qaba garuu viidiyoo keessatti dhumarratti ni argitan yookiin jidduutti jechuudha. Itti aansuun ammoo tuyyuu wanni ani sirriitti isin agarsiisuu barbaadu feestaala kana goommana itti quuncisuu barbaada. Karaa lamaan qopheessaa jalqaba shunkurtii kiyya quuncifadhee kan qopheeffadhu taha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya isinirraa baduu hin beekaa asumaan jechuudha. Viidiyoo gadi dhiisuu dhabuu kiyyaaf na of kolchaa isiniin jedha biizii ta'e. Akkasuma immoo roobaa duumessaa qorraa meeshaa fe'uu meeshaa bituu haaluma saniin malee wallahi waan na biraa takkallee nagahuma qabaa isiniin jedha na of kolchaa. Itti aansuun ammoo viidiyoo kiyya wanna jechuu ture gadhiisaa jiruuf akka laallamu sheeruu hiriyoota keessanii gochuun akkasuma mallattoo laayikii cuqaasa. Namni har'a viidiyoo kiyya argitan ammoo tuyyuu maatii kiyyatti dabalamuun subscribe godhaa isiniin jedha. Itti aansuun ammoo tuyyuu shunkurtii fi qaaraa dhiqataa jira. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya maaliif jennaani kukkutadhee qaaraan man kukkutu garuu dhiqeetumaan lafa kaayadha. Goommana karaaleen lamaan jechuudha kan amma hojjechuuf yookiin qopheessuu barbaadu. Karaan tokko baala qofa paastaa waliin hojjechuu barbaada. Goommani baay'ee waddadee jira. Inni kun birrii 60 jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuu fi qabaa lamaa jedhanii qabaayyuun guutuu birrii 30 gurguranii. Kanaafi ani irraa baala paastatti fayyadamee xabbasee jechuudha. Kan ammoo quncisee kattafee hundaa waliin kan arginu ta'a. Isin ammoo hanga xumuraatiif viidiyoo kana ilaaluudhaan mee haasawoolee hedduu waliin haasoyina. Kunoo akkuma argitan kuni lama jechuudha. Birrii 30 birrii 60 bakka lama addaan baasee isin argisiisa. Hagana jechuu. Yoo baala qofa itti godha jettanii omaayyuu jechuu maal isin himuu dandaareen barakatu waan ta'eefi kanaafi yeroo bakka baala qofaatiif barbaachisutti baala qofa fayyadamnee muka sana ammoo quncisnee baala hanga takka hambisnee lama binnee jechuu qabaa lama binnee akka faayidaa irraa argannu jiidhaa yoo ta'e bareeda asii akkasala qabsiisaa jirra. Ana miti nama biraatti na qabsiisaa jira. Kanaafi hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ganama subiidha isiniin jedha kunu alli akkana fakkaata duumessaa xiqqooni qorra. Roobni naannoo tokko biyya keessatti hin jiru garuu nu bira roobni darbee ni jira namatti tola rooba bareedaadha isiniin jedha asumaan ittiin bohaaruudhaan ganama bareedaa akkasuma ammoo tuyyuu viidiyoo bareedaa akka laaltanii irraa bohaartan abdii qaba. Warrooleen meeshaa keessan jechuudha yeroo dheeraa na bira ture meeshaan keessan alhamdulillah inarraa fe'amee yaada cimaa natti hedirri kiyya gannachiisee jira. Amma immoo ajaja haaraa qofatu na bira jira isiniin jedha. Kan nam tokko bichaadha micattiin Aaminaa jedhamtu tokko of beeyti isiin ka ture ka isiiti kuuwwan ammoo yeroo ma eeggate dabaree isaa eeggatee bahaa jira. Akkasuma immoo warri majlisaa na bira qabdan bilbila jijjiiree jechuudha micattii takka Munaa Hasan moo Munaa dhiifama na of kolchi jedhaan asumaan isiin of beeyti majlisin isii kana bira ture jedhe na dubbisii waatisaappiin bilbilli na jalaa badee yookiin tabalaan sha'ee osoo sabiskiraabiin kiyya 50 guuteen bilbila bitadhee kunoo kaameraa ittiin isi goraabee bilbila haaraa inumaayyuu jechuudha irraa na fageesse kaameraa irraa dhugaa dubbachuufi mabruuk naan jedha si harkaa bulu jedha. Kanaaf akka na dubbistu waatisaappiin abdii qabaa. Itti aansuun ammoo tuyyuu tambiraallee jirti majliisa jajjee kaatee gara meeshaa aadaatti jijjiirte isheeleen akka na dubbistu abdii qabaa isiniin jedha. Maqoota keessaan yoo dubbise yookiin daftararra laalee malee arguu hin danda'u. Kunoo haaluma asitti argitan kanaan jechuudha erga goommana kiyya qanaxxasee baala qofa qopheeffadhe kasallis naa qabate maxbashaa kiyya ni qopheeffadhe. Maxbashaan kun bishaan jiidhaadha. Irra kaayee yogguu inni oo'ee jedhee zayitii xiqqoo itti godhee akkasuma immoo shunkurtii reef qopheessisan itti godha. Asumaan jijiidha lafa bareedina laalaa isiniin jira hordoftoota fi kabajamtoota kiyya warri kichinii hin qabne warri maxbaka hin qabne hin qabina alli kennaayyuu kichinii fi maxbaka caala qilleensa bareedaa foolii bareedaa fudhata. Itti hojjetattanii isiniin jedha ani maanda jarratti hojjedha stoofi baay'een qabu. Amma goommana itti godhaa jira erga shunkurtii xiqqoo xabbasee yookiin ammoo tuyyuu waddee jedhee jechuudha.
jechuudha. Afaan Oromootiin maal jedhama xabbasi jechuun afaan Oromootii miti. Kanaafi waddee jechuudha yookiin ammoo ibiddaan zayitii wal fudhachiisee goommana itti godhee achi booda qimamina barbaachisuu fi soogidda yookiin urgooytu yookiin mi'ooytu itti godhee haala kanaan jechuun goommanni ammoo dhugaa rabbii dubbachuuf kichuudha argadhe goommana bitee hin beeku maa dhugaartu sinitti maa namatu naa laale jechuudha. Kanaafi hin beeka kam arge bita kamana afur dhufe bita yookiin dhedheeraa fa'aa bita adaa kichuun gabaabaa xixiqqishuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya goommanni kiyya bilchaatu ga'ee asitti ammoo qaaraa reefiisan kukkutataa jira isiniin jedha. Qaaraa kukkutadhee ka'ee qullubbiilee akkasuma hin kukkutadhaa san qofa osoo hin tahin wantoota hedduudha jechuudha. Wanni isin sirriitti naa hubattanii beekuu qabdan qullubbii kiyya erga cicciradhe yookiin bulleeffadhee jedhee goommana kiyyatti galchaa yookiin goommana kiyyatti godha. Soogiddaa wanna hanqate guutuu isaa cheekii erga godhee yookiin ammoo tuyyuu mirkaneeffadhee jedhee qaaraa itti godhee erga goommanni sirri bilchaate namoonni qabdan dhadhaa itti godhuu ni dandeettan zayitii duratti xiqqeessitanii dhadhaa itti godhuu ni dandeettanii anuma kiyyatti nyaatatti zayitiin baay'isuu dhugaa rabbii dubbachuu fi kunoo akka inni itti bareedu maashaallah tabaarakallaa ama bilchaate irraa buusuu fi ama paastaa irra kaa'uuf jechuudha. Dabariin kan distii paastaati. Gallaayatti bishaan gadanfisuu mabraatiin hin jirtu naalaa badde. Kanaafi erga bishaan danfee jedhee paastaa bakka lama muree itti godha ijoollee waan qabuuf asitti ammoo akka maajii isin fayyadamtanii san jechuudha. Maaliif jennaan goommana qofaan godhaa jira osoo suugoo ka hojjedhu taate asitti ittiin godhu soogiddaa maajiidha ni beeytan jedhee yaada. Itti aansuun ammoo tuyyuu hirdii xiqqoo itti godha akka jechuun adii hin taane keessattuu mana ijoollee fa'a jechuu. Xiqqoo kalariin isaa bareeduu qabaa isiniin jedha. Kanaaf hirdiidha kun barbaree miti achi booda zayitiidha. Yoo inni danfee wal fudhatee jedhee paastaa itti godhaa jechuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Akkasuma ammoo tuyyuu meeshaa bituu, meeshaa fiduu, suuqaa uffata aadaa ajaa'ibaallee qopheessee qaba isiniin jedha. Sasumaan ammoo tuyyuu akka beeytanii dhuftanii uffatoota aadaa bifa barbaadanii gosa barbaadanii na ajajachuu dandeettan abdii isinirraa qaba isiniin jedha. Inshaallah wa ta'ala yeroo firii ta'etti suuqa kiyyallee isin agarsiisuu danda'a. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa isin jaaladha isin kabajaa erga paastaan keenya bilchaatee jedhee wanna mashkuula tahuu dhiisee paastaa kiyya maanka maashuukkadhaan jechuudha. Maanka cilfaa paastallee hin qaba garuu achumatti achuma ka'uu waan hin feenif maa dhugaa jirtu sanitti hima. Achumaan goommana reefisan hojjechuutti fufaaraa shaayii cinatti amma jechuu erga paastaa irraa buuse. Bishaan shaayii makarajii ibiddarra kaa'ee mabraatiin hin bade jechuudha. Shaayii ammoo ani karaa naan ittiin qursiif yookiin cireedhaaf dhiyeessu kolfaan duutanii salphaa jechuu karaa salphaadha. Baay'ee akka danfituu fi yookiin affeelamu hin jaaladhu maatiilleen hin dhuganii isiniin jedha. Kanaafi hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kunoo paastaa fi goommana keenya erga walitti hojjannee geessine. Amma gara xumuraa deemaa jirra jechuu. Mee namni jaalattan hundi keessan koomantii maashaallah jedhuu fi koomantii keessan babbareedaa san jabaadhu. Hin badini viidiyoon hojjedhu jettan isin laalaka na jaalachuu keessan. Itti aansuun zinjibila shaayii zinjibilaan danfisaa akkasuma shaayii qixalii maankaa xiqqaa lama asii godhee sukkaara itti godhataa jira feermuuzitti qopheessa jechuudha. Bishaan erga danfee jedhee bishaan danfaa asitti naqaa jechuu achumatti itti naqaa achumatti akka itti bahu jechuu daqiiqaa 15 achuma keessa teessisa malee makarajii irratti hin danfisuu isin hin jala qimamiillee yoo qabaadhe akkanuma maashaallah booda sanii mabraatiin hin jirtu mana keessa viidiyoo isiniif waraabadhee naddu kanaa'e. Isin argisiisu malee noolu qabadhee aluma barandaa irraan bahee isin argisiisa mima akkana jira kalariin isaa baay'ee bareedaa dhamni isaallee shaayiin kennallee kunooti akka itti diimate argitaniire namni amma waan diimatu hin seetan osoo hin danfiin hin diimatallee dhamallee bareedaa qaba akkasuma mootuyyuu hedduu namatti tola shaayii zinjibilaan dhuyinaa nu irra caalaa jechuu mana keenya keessatti kanaafi fayyaafis tahee faayidaafillee zinjibilli bareedaa akkasuma shaayiilee hedduu midhaaksaa nyaachutti jirra haa nyaannu haa dhuyinu isiniin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa maasha Allah tabarakallah jedhee jira. Kanaafi like share gochuun warroonni meeshaan ajajachuu barbaadan lakkoofsi bilbilaa duwwaa 978 1572 WhatsApp telegiraaman warroonni telegiraaman dhiyoo kana na dhabdan telegiraamni xiqqoo torbaan tokkoof jechuudha. Ijoolleen na jalaa tuttuutee torbaan tokkoof na adabee koodii narra cufee koodii amma kaleessa na ergee na banamee jira. Koottaa WhatsApp fi telegiraaman na dubbisaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa isin jaaladha. Isin kabaja isiniin jedha. Kanaafi fayyaan faaya warrootiin jechuudha. Ajaja adda addaa ajajachuu barbaadan firnichara algaa dulaaba hunda isaatu koottaa nagaatti horaa bulaa like share gochuun dagatiin hariyoota keessanii share